بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. إن شاء الله تعالى يا ربي كنا في الرانتنا sagantaa gabaabduu takka qabannee isinii dhufnee jirra. Akkuma gara keenyas mul'attanii maal lolloltanillee akka nuun hin jenne, insha Allahu har'aan tana munashida keenya jaalatamaaf kabajamaa munashida Albaab Hussein wajjin jirra. Anis sagantaa kana hamma xumuraatti isin keessummeessuun isin wajjin kan turu Muktaar Hussein jedhama. Kallattumaan yuutuuba Albaab Tuub jedhu kanarraan seentanii warroon daawwachaa jirtan subscribe, like akka hin daganne, waliifis share godhaa. Viidiyoon tun viidiyoo akkan bareedduudha jedheetiin yaada. Akkasuma mootiyyuu koomentii irrattis yaada qabdan nu barreessaa isinin jecha, har'aan tana wanni nu irraa dubbachuu dhufne waa'ee masjiidaati. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti yoo dubbatu "وأن المساجد لله" jedha, masjiidonni kiyyaa jedha. Kana jechuun waan biraan akeeytu ka Rabbii ta'uu akeeytu. Kanaafuu warri nu magaalaa guddisna, Finfinnee Shaggar guddisna jettanii masjiida Rabbii diidan, masjiidota 19 ol har'aan tana kan diigaman jechuudha biyya Itoophiyaa jedhamtu tana keessatti. الأبرار خير الدجرا. Akkuma beekamu zamana asiin duraa turtuu keessas akkanuma masjiida diiguun baay'atee, rakkoon akkana hammaatee jennaan, munashinni kennaa Albaab Huseen ta'anii namoonni sadi akkas nashiidaa ajaa'ibaa takka hojjetanii, "Masjiidni Rabbii gubatee gumaasa eenyu dubbatee?" Nashiidaa akkasittu san faa qaban. Insha Allahu sagantaa keenya har'aa nashiidaa isaanii kanaan saandhaa mee. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota keenya, guyyaa har'aa kanallee Rabbii keenya kana gayaa fi fayyaa fi qabeenyaan waliin deebisee in galateeffanna. Akkasuma isinis nu wajjin turuu keessaniif baay'ee tokko galatooma, umrii nu dheeradhaa isinin jenna. Egaa haga dhuma sagantaa keenya akka wajjin taanu isinirraa abdii qabna. Akkas qajeela waan taateef nu wajjin turaa isinin jenna malee. Hayyee, bareeddoodha. Mee nashiidaa teessan waa'ee masjiidaa san takka irra buustanii. Bismillah rahmaan rahim. Duraan dursee nashiidan teenya yeroo dabre keessatti "Garaan keenya gubatee gubaan keessaan dhaabbatee masjidni Rabbii gubatee gumaasa eenyu dubbatee" jetti. Bismillahi. Jechuudhaan akkas fakkaata. Kun kan yeroo dabreeti. Yeroo sana keessatti masjida biyya keenya keessatti waan masjidni gubatuu fi diigamu waan beekamaadha. Rabbi nurraa haa deebisu. Ammaaf ammoo insha Allahu mata duree kana irratti "Garaan keenya nu gubatee nu gubatee gubaan keessaa nu dhaabbatee nu dhaabbatee masjidni Rabbii dhumatee waa'ee isaa eenyu dubbatee waa'ee isaa eenyu dubbatee" jedha. Egaa har'aaf kana fakkaatti yeroo bitee qabadhee dhiyeessaa jira, inshallah dhiyeessinee jechuu barbaade. Daawwattoota keenya kabajamoo, akka ittiin bohaartanii fi ittiin gammadaa bobboharaa jirtan abdii guddaa qabna. Insha Allahu ta'ala asuma Albaab istiidiyoodhaa isiniif dabraa jira sagantaan kun. Egaa dubbii fidaa waan ammayyaa kanarratti namicha wayii waan jedhe yoo tana ajaa'iba isa tokko waan jedhe, dawla Israa'el kana beekan. Israa'elii badduu nama mara beeka waan taateef Israa'elii sana jedhe, nuti jedhe, wallaahi laazim jedhe, maqaa Rabbiitiin kakate, "ندمر إسرائيل", Israa'elii tana guutuu isii balleessuu dandeenya jedhe. Maal qofaan jedhe? Mushaahadaa qofaan, viidiyoo bichaa laaluu fi like fi subscribe, share bichaa walii goone, viidiyoo keenya bichaa haga viidiyoo uummata biroo daawwannu, warra nu ta'e, warra juusii keenya ta'e jala deemnee koomitii barreessuu fi isaa wajjin yeroo dabarsinu san deebinee yeroo keenya soofa waliin dabarsinee irratti xiyyeeffannee kan dalagu taate, uummata san dhiibbaa barbaachisu irra godhuu dandeenya jedhe. Waan ajaa'ibsiisu yaada dubbii fidaa dubbii asii jennaan yaadadhe. Kanaaf waliin taanee haa tarkaanfannu jechuu barbaanne barbaanne. Daawwattoota keenya kabajamoo, mee har'aan tana wanni nurraa dubbachuu deemnu wama masjiidaati jechaayyuu, munashid Albaab, mee waa'ee masjiidaa kana Rabbiin Qur'aana keessatti yoo dubbatu, nabiin illee hadiisaa yeroo ibsan sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Rabbi subhanahu wa ta'ala akkuma ati sila ati jechuudhaaf yaaltanitti aayata san keessatti "وأن المساجد لله", masjidni duraan dursee manni mana kiyya jedhe Rabbi. Masjidni ka Oromoo osoo hin taane, ka Somaalee osoo hin taane, ka Silxee osoo hin taane, ka Amaaraa osoo hin taane, ka biyyootaa fi yookaan naannawaa fi yookaan jinsiyyummaa yookaan ikhtilaafa namaatiin akkas addaan. Nama osoo hin taane masjidni kan Rabbiiti jedhee Rabbi suuraa bareedduu tana keessatti wannal masaajida lillaahi akka tasaa taate mirkaneesse. Kanaafuyyuu egaa nu warri Rabbitti amane nu'minu bi annahaa masjidni bakka feetillee yoo ka jiraattu taate akkuma Rabbiin nu hime kanatti ta Rabbi ta'uu amanna. Maaliif gizee amma wanni masjidni, fakkeenyaaf magaalaa tokko keessa masjidni diigamuu irratti kaasee maal jedha namoonni tokko tokko warroota Islaamii hin taane guddisuusu baratan, warroota nafxanyatu lafa Oromoo saamee yeroo hin taane keessatti lafa Oromoo akkas akkas godhanii, kanaafuyyuu masjidni yeroo san keessatti Silxee faa ijaar yookaan Amaarri faa ijaarte lafa Oromoo keessa waan taateef har'aan tana deeggaramuu hin qabu, har'aan tana bira dhaabachuun hin barbaachisu warra jedhee ilaalcha akkanaa kana burqisiisu jira. Ilaalchi kun faayidaa qabaatee bu'aa qabaatee daawwattoota keenyaaf fiduu biyya osoo hin taane negatiivummaa isaa akka hubataniif keessa bahuu barbaade. Kanaafiyyuu akka amantaan keenya itti nu barsiisee jedhetti masjidni sabaan laalamuu osoo hin taane mana Rabbi akka ta'etti barannee beekna. Kun isa kana. Ammoo amma hadmul masjid achaa tarkaanfannu, fakkeenyaaf gara diiggaa isaatti yoo ka deebi'u taate, masjida biyya keenya kana keessatti diiguun akka waan aadaa tahee waan ittiin fudhaatan akkas fakkaataa, subhaanallah. Garuu namicha tokko ture yeroo zamana Nabii keessa alayhi salaatu wassalaam, bulchaa Itoophiyaati, hin beekte yaada. Namichaan kun bulchaa jechuun itti aanaa Najjaashiitti. Najjaashiin seenaa keessatti beekamaadha. Itti aanaa Najjaashiitti aangoo asirraa qoodamee waraana yoo xiqqaate 60,000 ol fudhatee jedhan naannoo Yamanii, biyya Yamanii sana deemee dhaqee roorrisee uummata kaan fixee ka jiru haga harka itti kennate bulchuu danda'e. Beekan namichaan kun yeroo dheeraaf aangoo irra ture. Kanaan booda ilaalcha hin taane burqisiisuu jira. Ilaalchi hin taane maali? An biyya Yamanii kana keessatti umrii dheereffadhee jira. Gara fuulduratti karaa kamiin ekonomii yookaan guddinni waliin argamuu danda'a waan jedhu yaadee ilaalcha hin taane keessa seene. Maaliif namni gaafa baduu karaa qabate. Rooba jireetiin gaafa dhumuu kaate karaa irratti yaa'ate, karaa irra yaate akkasii gaafa baduu karaa irratti baa waan taateef namni mallattoo badiinsa isaa amma jammaroo eegale. Namicha amma Abrahaadha hin beekanii. Abrahaan kanaan booda ilaalcha isaa kana irratti mariisisee waliigaltee godhanii kanaan booda maal wanni yaade beektaa? Kaabaa bareedduu Makka keessa jirtu san, Kaabaan tun biyya Makkaa yookaan Suudi Arabiyaa keessa waan taateef achii diigamtee Yamanii keessatti deebitee, kanaan booda namoonni silaa Suudii deemanii madda galii adada waggaatiin akka ta'aniif sun biyya isaa tana keessa Kaabaa inni ijaare namtolchee tana xawaafanii madda galii akka biyya isaatii godhanii guddinni saffisaan argatu. Tuun haa diigamtu. Tuun haa diigamtu jedhee ilaalcha akkanaa kana seef mataa keessatti godhatee waraana isaa walitti qabatee baada kana yaani tawajjaha ila alqibla, gara Kaabaa tanaatti qajeelee jira. Waraana isaa guuratee. Waraana isaa guuratee Kaabaa diiguuf beekaa. Inni dhufee karaa kanatti ammoo arban lama jiraa isaa sibiila itti hidhanii gamaa gamanaan akka harkootaa jechaadha. Kayoo Kaabaa kana kallattii kun achiin dhufee kun achiin dhufee jidduu kana sibiila jira waan taateef salphatti jiisuu ka danda'u qopheeffatanii dhufanii waan kana marayyuu. Waan qalbii seen isaa. Waan qalbii se'a waan taateef namni Huseen Foollee seetee biddee dirree ishee kana Huseen deemanii yoo ta'u dirree ishee kana Huseen deemanii edaasiin biddeena lama bichaan deemate Huseen Fooyyee seetee biddeen lama ceete jettee Oromoo mammaate. Akkasi inni Kaabaa fooyyee sehee meeshaa waan qabu guurateen ka'e. Kanaan booda isa Kaabatti dhiyaatanii qabaan arbummaan awwala akka gaarii saffisa gaariidhaan deemaa fi dhiyaate kun waan beekeef jecha achi deemuu fi deema. Kaaba yoo gad oofan hin deema, yoo ol oofan hin deema, kallattii biraa yoo oofan hin deema, garuu gara Kaabaa kana deemuu fi hin tuma hin tuma hin dadhabanii. Maal beekta, bakka kanatti wanni inni dideef hin beeka. Kaabaan kabajamtuu ta'uu, Kaabaan mana Rabbii ta'uu, Kaabaan bootaa diigamuu hin qabne, bootaa ijaaramuu qabdu, bootaa kunuunsi isii malu ta'uu waan beekuuf irraa bineensu. Subhaanallah, Rabbi waan jedhu bakka kanatti warri Rabbii kafaran kun adallu, uummanni kun haywaana caalaa jallatudha jedhe, beeylada caalaa. Maa beeyladaan kun yookaan bineensi kun bakka kanatti maalummaa waan Rabbi bakka kenneef kan inni illee bakka kenneefi beekee akkasiin hin diigamne diduu isaati fakkeenyaaf. Garuu ka silaa mangistii jedhaniin Abrahaa, ka silaa bulchaa biyyaa, hoogganaa biyyaa, aangoo tana fayyadamee ka silaa deemaa jiru waan kana wallaalee diiguuf deemaa jiru. Kamtu irra caala yeroo kana keessatti? Horii kanatti irra caala. Kanaan booda hin deemanii hin diidee achumatti lam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran. Rabbiin tarkaanfii isa dhumaa irratti fudhatee akka raayyaan baanu Rabbiin xiyyaaran dha'e osoo jarri bira hin geenye. Rabbi xiyyaaran dha'e. Akkamitti xiyyaaran dha'e yoo jette, Rabbi wa arsala alayhim tayran ababil, allaattii isaan irra darbe. Allaattiin marti dhagaa kaan afaanitti kaan harkatti qabdi jedha. Dhagaa kana mara waraana isaa kana fiddee tokko tokko mataan irra bulti jalaan keessaa ba'a. Assalaamu alaikum. Waraanni inni abdatee ittiin dhaadee silaa Kaabaa jiisuudhaaf karoorfatee istiraateejii isaa hojii raawwachiifachuuf inni gabbaa'e sun kana buute. Eenyu dhahe? Allaattii tanatu xiyyaara rabbii kana dhahe kan mudate godhe. Kanaan booda akka warri gariin jedhutti innummaallee jedhan tumamee hatta haga diqqaatee haga shimbiitti allaattii wayii jira. Shimbiitti takka taaganaa takka jira ta'a. Jechuun akka jira biyya keenya. Hagasitti deebi'ee jira. Rabbi tumee isa diqqeessee biyya sanii haala diqqaatiin zaataa fi qaamatti illee Yamanitti galee kana salphinaan jedhani. Kana maaliif kaaftee yoo kana jettu taate, biyya Abrahaa jumlatti haa yeroo sanii isaan Tigree ta'anii malee, Najaashin Tigreedha. Qaanaa isaati Abrahaam kunillee haa Tigree ta'anii malee, wabiin jumlatti biyyi sun Itoophiyaa. Kanuma qofa. Impaayera Itoophiyaa keessa jirti Itoophiyaa har'a warri gabbahee masjiida Rabbi magaalaa tolchine magaalaa guddifne jedhullee ifaan ifatti ka diigee mana namaa yookaan ammoo mana farsoo yookaan waan biraa caalchisee bakka kanatti masjiida Rabbi diigullee Itoophiyaa ma keessaan bahe. Akkanaa kunillee waan taateef ebalu hin jenne, Itoophiyaa ma keessa jira waan taateef, wabiin jumlati namni karaa Abrahaa buluu barbaade filannoo Abrahaa namicha akka itti salphatan agarre moo agarre argina mire. Namni filannoo akka bakka silaa guddatu Abrahaam bakka silaa umrii dheertuu aangoo irra taa'ee nagayaan biyya bulchee biyya wajjin jiraatu, Rabbi waraana isaallee isa dhoggee isallee kana guutee isa kaa'e. Namni san tun na caala kee hin guddadhu, hin diigama, hin kabajamu, een salphadha namni jedhe karaa san haa bahuti. Rabbiin kan magaafa keessan manni Rabbiitillee akkuma Kaaba mana Rabbi taate, masjidnillee mana Rabbiiti. Kana akeekachiisa warra kennuuf warra hojii kana amala godhatee aadaa godhatee itti deemaa jiru waan taateef, inshallah namni duuba hin jiru. Masjida Rabbii duuba namni jiru Rabbii gudda jira, akkasitti beekaa jechuu barbaadeeti. Egaa daawwattoota keenya, akkuma dhagaa turtan seenaa bareedduu fi bohaarsituu taate. Kan ammoo waa'ee yeroo ammaa kanarratti ilaalchiftu hedduu isii dhageessaniin akka irraa barattan abdii qaba. Keessumaanuu warroonni masjiida Rabbii irratti xiyyeeffattanii masjiida diiguun, ilma namaa lubbuu baasuun, namni lubbuu takka badiin alatti baase akka nama lubbuu addunyaa tana kullee baaseeti osoo jechuu gurri isin dhagahu, warri gartee lubbuu namaa baastan masjiida diidan keessaa qaama mootummaatiin qarqaarsifattanii, mootummaa biyya kana bulchus haa ta'u kan biraatis haa ta'u, namni diinaa keenya hin taane nu hin ta'u. Har'allee borullee akka Rabbi nurraa kaasu du'aa itti kadhanna. Nuti immoo Islaamummaadhaan qofa osoo hin tahin Oromummaadhaanis seenaa bara dheeraa waggaa dheeraa as keessaa qabna. Nuti zamana Nabi Nuuhi alayhi salaam irraa kaafnee dachee Oromiyaa tana keessa jiraachaa turre, ragaa seenaan barreessee lafa jira. Yeroo zamana Fir'aawnaa keessa, abaarsa Rabbii isarraa jiraatu, namtichaan kun zamana isaa keessatti bara 2700, bara 2227 keessa, Fir'aawna yeroo lakkoofsa isaa san keessa Oromoon dhufee dachii tanarra qubatee jedhan. Inumaayyuu barreessitoonni gariin achi dura qubatee uummanni Oromoo dachee lafaa tana keessaa jedhan. Uummanni Oromoo kun ammallee ilmaan Nabi Nuuhi sadi keessaa tokko jedhan. Tokkoon sunu inni sunu isa Rabbitti amane jedhan, ka kafaree miti. Oromoo yoo jedhan waan qaldii wayii isinitti fakkaata. Nuti dachee Oromiyaa tanarra ka jiraanne, Oromiyaa irra ka jiraanne har'a miti. Biyyi teenya sila Najjaashii jedhan yookaan zamana Najjaashii yookaan Islaamummaan biyya kana seente isinitti hin fakkaatin. Addunyaan tun jalqabayyuu Islaamuma. Itoophiyaa ka seente immoo jaarraa 15 olii dura jedhan warroonni seenaa irraa dubbatan. Kanaaf maqaa Itoophiyaa jedhuu fi maqaa Oromiyaa jedhu kanaayyuu warroonni hiika isaa hin beekne akkanumatti ka'anii hedduun isaanii kitaabaan, kitaabni Abashootaa, kitaabni qeessota Abashootaa waa meeqa barreessee jira. Warri dhiibbaa barate balleessuu, warri seenaa dabsuu barate, kadabni isaan biratti qajeeluma beekumsa qaban fayyadamanii dhugaa jirtu dabsuun aadaa isaaniiti. Rabbi galmaan isaanii hin gahin, ammallee isaanii galmaan geettu. Kun isa kana. Eshi itti deebi'a. Kanaafi jechi Itoophiyaa jedhu jedhan hayyoonni yoo hiika ka'anii hiikni isaa ummata gurraacha fuula guggubataa jechuudha jedhan. Mahruqatul wajhi yookaan jechuudha afaan Arabii. Kanaafi Oromiyaa yookiin jechi Oromoo ta'e kunoo eessarraa dhufe yoo ka jettan taate, akka namtichaan biyya Awurooppaatii as dhufe wahii waan jedhu, dacheen tun dachee albuuda waa maraan badhaate tahuu isii irraa kalaaleetti daawwatee eega ka'e booda, lafa tana Oromaaniyaa jennee osoo waamne akkam jedhee maqaa Oromaaniyaa jedhu moggaasee biraa kute. Eega hoggaa dheeraa booda ture jedhe hayyuun biyya Oromoo tokko ka'eetiin kaartaa addunyaarra yoo laaltan baroota dheeraa fi Oromaaniyaa jedhamtee waamamuu turte. Eegasii jijjiire yoo Oromiyaa jennee, uummataan Oromoo jennee, lafaan Oromiyaa jennee yoo jedhee moggaase. Oromiyaa jechuun hagana keessi isii guddoodha. Biyyi tun biyya teenna, eenyullee irraa nu oofuu hin danda'u. Seenaanis seeraanis teenya. Rabbitu nuuf kenna, alhamdulillah. Diin gama diinaatiinis yoo ta'e, islaamummaan hardhaa miti ka biyya kana keessa qubatte yookaan isin jaarraa tokkoof walakkaa isin jettan sanii miti. Gariin dhakaa keessaa baatan, muka keessa, biyyee keessa baatan, warra akkana dhu jira baraa seenaa irra barreessee kitaaba irratti. Warri Oromoo arrabsuu barate. Oromoon madda walaabuutii baatee bakka biraa bakka irraa dhufte hin qabdu jedhee jedhu jira. Yaa subhaanallah. Wabil jumlati nuti wanni namni beekuu qabu, erga Rabbi nama nu godhee nu uume, duraan dursee islaamummaan dhiiga keenya. Oromummaa keenyallee waan jibbinu hin qabnu, Rabbi nafa nu godhe waan taateef Rabbi nu haa dabalu. Wabil jumlati kullu man tajaawaza, namni qaama keenya ni daangaa nurra haa ta'u, amantaa keenya ni daangaa nurra haa ta'u, namni sun sarara diimaa nuuf jira, akkasitti beekuu qabna. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, sagantaa keenya har'aaf qabannee xumurarra geenye jirra. Kana ta'uu wajjin insha Allahu nashidaa yeroo ammaa kanatti haaraa taatee barreessee xumuree waraabbiidhaaf istiidiyootti yaalii irra jiru takka mata duree isii irraa isin affeerree sagantaa keenya gara goolabuutti deemna. Kutaa lammaffaa isaatiinis hamma dhufnuuf dhufnee isinii dhiheessinutti nagaatti isiniin jecha. Yaa Rabbii birmadhu musliima, yaa Rabbii birmadhu masjida, diin islaam silaafuu hadiida, nurraa hin tuqinaa yahuda. Namni diin keenya tuqen duuda, Rabbi nuu kenne maqaa guddaa, Rabbi nuu kenne maqaa guddaa. Yaa Rabbi birmadhu musliima, yaa Rabbi birmadhu qur'aana. Qur'aanni Rabbii guggubaate, addunyaa gurrarraa cufaate, ummanni islaamaa dhumaate, guma islaamaa eenyu dubbaate? Insha Allahu daawwattoota keenya, yeroo gabaabduu keessatti nashiidaa kanas gama yuutuubii Albaabtub irraan isinii dhiyeessuuf jirra, insha Allahu ta'ala, Rabbiin keenya jedhe. Kanaaf sagantaa keenya guyyaa irraatiif qabannee osoo hin xumuriniin duratti munashida keenya Albaab gabaabsanii waan dhaamatan yoo qabaatan isaaniif. Egaa wanni dhaabannu hin jirtu, insha Allahu nu wajjin turuu keessanii baay'ee tokko galatooma, ulfaadhaa isin jenna. Egaa akkasuma subscribe, like fi share akka hin daganne isin jenna.